Sagalee qabu haasa'u kellimu. ايوه الحين تكلمي. Oromoo, afaan Oromoo malee immoo hin beeku. Arabiffamaa fi Arabiyyan malee dhufuun kan koreef ji'a 6 wayitii jarri keenya torba dhaaru, garuu xiqimtii wayitti, xiqimtii guyyaa 12tti dhufee. Ergan dhufee booda bakka utuu mana siif achi goree mana lama hedduu deemeen hojjedhan jettu, mana lama hedduu, mana haadhaa bultii ji'a 1 fayyaa awwalu mana fudhatanii galanu. Jarrimtii madaamiin ammaa kuni mana haadha sii ji'a 1 fayyaa na keesse, mana ofii kaa oliitte. Anaan immoo nama shan jedhan kan dhufee galee bahee, dhufee galee ba'a. Anaan nama shanaffaa jedhan. Achumaan bakka tuman, yaa rabbii kosii, nama shanaffaadha jette. Birrii yeroon namni naa kenne jedhee, yeroon uffata bitachuu jedhee, mucaan wayii jirti masa fooqii gararree koo sii nama shanaffaadha. Mucaa namni mana sana hin taa'u, mucaan bicuu ati ilaaltu sun immoo akka rukuttaa, akka nama guddaatti nama rukutaa, hin bitatiin uffata naan jettiif hin jettu. Utuman sodaadhu, utuman sodaadhu, utuman sodaadhu, mucaan immoo mucaa guyyaa meeqa billaa seentiidhaan, billaadhaan irraa qabame. Mucaa billaa maannaa kutuufi, mucaan na kutuufi bakka baadeen himadhee, himadhee malee dadhabee. Obboleessi immoo cikkedhee, mucaa mataan nagaa miti jedhama, mataan nagaa miti jedhu jirri. Duraan nagaa mitiidhaan gizeen itti madhu, mucaa gizee manatti ol galchee, gizeen isheen shinti beetee ol galee miicuu jedhe, na duuka ol galee barri deebifatee qiyaama achitti. Achumaan guyyaa meeqa iyyeennaan dhufanii narraa baasan haati. Guyyaa meeqa iyyeennaan ammoo cikkedee alana adeematu mana hojiitti ol galee, ammoo achitti immoo fireeza qabi taali taali shuufi shuufi naan jedhama. Mucaan isa qeendillaa guddicha isaatii mucaan kun bakka dideen alana ba'ee ba'ee tumaan himadhu, himadhu, himadhu. Alana immoo deerra futti dhufee na qabee, achumaan iyyee na fooxaan irraa horatee dhaqee raafe. Achumaan ijoollee bira dhaqeen, kan biraa jelee kanaan ijoollee firaashii jirra faara ijoollee lama jiru, jelee kanaan ciisee utuman akkas eenyu ta'amu bakka alana isitti duraan himadhee, himadhee, madaamii kootti himadhee, himadhee, himadhee dadhabee. Hin himtu mucha haati waan qaban isiitii dhaqee tajaajilaa, ana dhaqee tajaajilaa hojiidhaan isiin himtuu akkamitti himti gaa? An dhaqee hojiidhaan dachee nyaataan jira. Achitti yoo abbaa manaatti isin himtuu, ofiis immoo anarraa dhowwuu isin dadhabde. Alana isii himadhee dadhabee, alana abbaa manaatiin biyyatti na galchaa, ani akka kanatti nan cannaqamaa jira, hojiidhaan nan cannaqamaa, mucaan immoo amma ammaa dhufee iddeen rafutti footaan irraa fuudhee jennaan, baadeen achumaan gizeen himadhu inni nayixuu madiinaan jedhee nayixuu dhana isheen jedhee dhiise. Akkam himatte dudubba koo, akkamuma himatta malee naan jettee, achumaan diddee. Guyyaa tokko wayii keessumaa dhufennaan faalaan kadhattee namtichi na fudhattee, saadha namni biiroo na geessu jedhu ndamuu isa nan dhawwa jettee sobdee na fudhattee dhayitee, achitti natti kaatee qiyaama utti na rukutuu nan haati narraa qabanii deebisanii. Alanaa achumaan bultii 3 wayii bulee, ammoo deebi'anii mucaa haati immoo obboleettii koo deebisanii kadhatanii naan isheedheen bira utuun jiraadhu. Bakka alan ammoo bultii 3 4 bulee, erga obboleettii koo godhatte bultii 4 bulee giseen jedhu, amma immoo dhufee ala nama mana hojii keessatti matbaa keessatti harka kootii fi bishaan walitti na qabee na urgufe. Akka kanatti gisee na urgufu, achumaan iyyennaan alana nan galadhee, alana isuma kadhatamee ka'ee nan galadhee. Kaanaan bakka alana ijoollee obbolaa tokko jettee mucaa wasiilaa jettee, mucaa tokko immoo ingiliffa malee immoo hin beeku. Mucaan tokko immoo guyyaa tokko wayii dhufeera mana haadhaa fi achumaan mucaa sana jira kana sadannatti bittee egaa ofiisiitii dura guyyaa gisee asirii baatee baadeen mucaa ijoollee jiibii fidi jette, beetaa beetii maamaa jettee abbaa manaatiin himtee, ijoollee namtichi gisee ishaan azanamu ijoollee namtichi fudhatee manaa ba'ee, an achumaan manatti hafee. Giseen akkana gadi ba'u jedhee guyyaa tokko fayyaanaaf manarra dhiqaa oole, na daaffisee. Gisee namtichi dhufe silkii cufti, gisee namtichi dhufe silkii cufti. Amma ammaa kam jenna, amma ammaa ta'anii kam, amma ammaa kam, isa kami ol galfamti jedhee inni gurbichi sun hin gaafatan jettu jennaan, achumaan bakka utuman akkana daafu qiphee giseen akkanaa haadha bada gaa duwwuma koodhee barri irra ga'uu qiphee natti dhufan jarri kun ol galchuu. Giseen achumaan qixxee qodaa miicuun abbaasaa fooqii darajaa sadiirraa akkana gadhiisee. Vielleicht 50 Bulgaren. Amma kunoo mana haakimii ergan galee jarri naan dawwalanuu silkii namtichi gaafa dura awwala haraamaani mubtafatti gallemee tambisi nama silkii hin qabanne neen fudhe jedhee na dide, naa bitu, silkii naa bitu dide. Amma silkii ani mirkaa hin qabu. Akkan ijoolleetti dawwaladheet immoo ijoolleen biyyatti na galchaa dhus nan dhabee. Obbolaa kootiin akkan itti obbolaa kootiin haasa'uu jedhuus nan dhabee.